إذا هجمونا فسوف نحاربهم، إذا حاولوا إرغام حكومتنا على قبول أفكارهم فلن نقبل وسوف نقاتلهم إذا هجمونا. أدوتين يا جلقباتين Somaliyaan nu haleeluudhaaf yoo murteessite nuus ofirraa ittisuuf qophiidhaa jedhan Pireezidaantiin Somaaliilaandii Musee Bihii Abdii. Pireezidaantiin Somaaliilaandii Musee Bihii Abdii waliigaltee Itoophiyaa waliin mallatteessine gara hojiitti jijjiiruuf qondaaltota olaanoo mootummaa Itoophiyaa walii wal arguuf jirraa jedhan. Musee Bihii Abdii yeroo jalqabaatiif miidiyaa afaan Arabaa irratti dhiyaachuun dubbiiwwan jajjabaa dubbatan. Gabaasa ballaa qindeessineerra. Oduutti aanuun Oromiyaatti qondaaltota mootummaa nuti caayaa OBN irratti dhiyeessinu caalaa isa qondaaltota sun jala jiruutu nu doorsisaa jedhan gaazexeessaan OBN Anwar Jamal. Bal'inaan qindeessineerra. Oduu biraatiin qondaalli mootummaa magaalaa Finfinnee malaammaltummaadhaan shakkamanii barbaadamaa turan to'ataman. Qondaalli mootummaa barbaadamaa turan kun akkamiin to'atamanii eenyu turanii bal'inaan dhageessu. Oduu teenyaa xumuraatii fi biyyaalaatiin loltoonni Israa'el osoo kallattiidhaan tamsaasaa jiruu waajjira Aljaziiraa weeraran. Waajjirri Aljaziiraa loltoota Israa'eliin yoo weeraramu erga waraanni Haamaasii fi Israa'el gidduutti jalqabee kumarroo lammaffaadha. Loltoonni Israa'el Aljaziiraa irratti maaliif xiyyeeffatanii? Gabaasa ballaa dhageessuu akkam jirtu daawwattootaaf hordoftoota aanolee Global Media. Oduuf odeeffannoo keenya guyyaa irraa tokko jennee jalqabneeti jirra. Odeeffannoo keenya ijoo isaa amma dhageessan guutuu isaa isin biraan geenya. Hagaa xumuraa sagantaa keenyaatti dhaggeeffachuun yaada qabdan gara koomentiitiin nuuf barreessaa. Viidiyoon keenya namoota hedduu biraa akka dhaqqabuuf ammoo laayik, sheer, sabiskiraayib godhuun dhaqatinaa isiniin jenna. Kallattumaan gara gabaasa ballaattiin isin qajeelcha. Oduu teenyaa jalqabaatiin Somaaliyaan nu haleeluudhaaf yoo murteessite nuus ofirraa ittisuuf qophiidhaa jedhan Pireezidaantiin Somaaliilaandii Musee Bihii Abdii. Pireezidaantiin Somaaliilaandii Musee Bihii Abdii gama biraatiin waliigaltee Itoophiyaa waliin mallatteessine gama hojiitti jijjiiruuf yeroo gabaabaa keessatti qondaaltota olaanoo mootummaa Itoophiyaa waliin wal arguuf jirraa jedhan. Pireezidaantiin Somaaliilaandii kana kan dubbatan kaleessa galgala turtii Al Arabiyaa waliin taasisaniin ture. Pireezidaantiin Somaaliilaandii waliigaltee ji'a 8 dura Itoophiyaa waliin mallatteessan irratti miidiyaa kana faana turtii jabaa taasisaniiru. Erga waliigalteen biyyoota lamaanii jechuun Somaaliilaandii fi Itoophiyaa gidduutti mallattaa'e ija addunyaa keessa kan buute Somaaliiland amma guyyaa guyyaatti waa'een isii miidiyaalee addunyaa irratti dubbatamaa jira. Waliigaltee Itoophiyaatii fi Somaaliiland hordofee tibbana muddamni baha Afrikaatti dhalachuun isaanii yaadatama. Itoophiyaa fi Somaaliyaa, Itoophiyaa fi Masri gidduutti muddamni hin eegamne dhalateera. Muddama baha Afrikaatti dhalate waliigaltee mo'u Somaaliilaandii fi Itoophiyaa gidduutti mallatteeffame hordofuun kaleessa galgala Pireezidaantiin Somaaliilaandii Musee Bihii Abdii miidiyaa Al Arabiyaa waliin afgaaffii taasisaniin waliigalteen Somaaliilaandii fi Itoophiyaa aantummaa biyyoota lamaanii irratti kan xiyyeeffate akka ta'e ibsan. Somaaliilaandiin beekamtii idil addunyaa argachuu barbaadde kan jedhan Musee Bihii Abdii akkasumas Itoophiyaan buufata galaanaa argachuu barbaaddi jechuun kaasan. Mootummaan keenya wanti olaanaan Somaaliilaandiif godhuu danda'u beekamtii idil addunyaa mirkaneessuudha kan jedhan Pireezidaantichi gama biraatiin Itoophiyaa immoo buufata galaanaa qaqqabsiisuudha jedhan. Marii teenya yeroo darbee keessattis Itoophiyaan buufata doonii akka argattu jijjiirraa taasisuuf fedhii akka qabnu Itoophiyaaf ifa goonee turre kan jedhan Musee Bihii Abdii. Isaanis beekamtii biyyummaa Somaaliilaandiif kennuuf ifatti waliif gallee turre jechuun bu'urri waliigaltee ji'a 8 dura kana ta'uu dubbatan. Waliigalteen ji'a 8 dura Itoophiyaa waliin taasifne nageenya, hariiroo dipiloomaasiitii fi tumsa daldalaa guddisuun guutummaa gaanfa Afrikaa akka fayyadu amantaa qabaachuu ibsan. Musee Bihii Abdii waliigalteen kun biyyoota keenya lamaan dabalatee faayidaa gaarii naannichaa kan mirkaneessu akka ta'e ni amannaa jedhan. Museen waliigaltee kanaas gama keenyaan xumuruuf qophiidhaa
Adem sakana tumuru fiyero di otti kondalto ta Ethiopia wali wal arguf abdi kamna asjaran presidente chim. Yero gababa kesati wali galte kana gara hoje tijijiruf gama Kenya kutanno kamna. Kana fisa mu kondalto ta motuma Ethiopia wali wal arguf jirra ajaran. Garu kondalto ta motuma Ethiopia chin guya kam wal argu kanjadu. Ifatti dubbachu raaf kusataniirum. Biyonni lamaan faayidaa waliinii hubachuun walii galtee wal hubannoo sun gara walii galtee guutuu mallatteessuutti deemuuf fedhii guddaa qabu jechuun dubbatan. Ejjennoo Itoophiyaan beekamtii Soomaaliilaandiif kennuu irratti qabdu. Dhimmi ijoon biraa addunyaan eegduu fi Soomaaliyaan mormitu waa'ee beekamtii biyyummaa Soomaaliilaandiiti. Dhimma kana ilaalchisee Musee Bihii Abdii Itoophiyaan buufata galaanaa qaqqabuuf jecha Soomaaliilaandiif beekamtii kennuu irratti sirritti walii galuu isaanii mirkaneessaniiru. Walii galtee keenyaan akkumaan gubbatti jedhe kan mallatteessine inni jabaa waa'ee beekamtii keenyaati jechuun dubbatan. Walii galteen kun mallattaa'ee ji'a sagal ta'us mootummaan Itoophiyaa dhimma kanarratti garuu bal'inaan isaa dubbatu hin mul'atu. Mootummaan Soomaaliilaandi ammoo mootummaan Itoophiyaa beekamtii naaf kennuuf jechuun daddeebi'in dubbachaa tureeti jira. Gaaffiin biraa miidiyaa Al Arabiyaa irraa dhiyaate yaaddoo biyya keessaatii fi aangoo gallakkisuu ministeera ittisaa Soomaaliilaand. Akkuma biyyoonni lamaan jechuun Soomaaliilaandii fi Soomaaliyaa waliigaltee mallatteessaniin ministeerri ittisaa Soomaaliilaand aangoo gadhiisanii turan. Aangoo gadhiisuun qondaala kanaa waliigaltee kana mormuufii jedhamee ture. Ministeerri ittisaa aangoo gadhiisuu ilaalchisuun ji'a saddeet booda deebi'ii kan kennan pirezidaantiin Soomaaliilaand Musee Bihii Abdii. Aangoo gadhiisuu ministeera kanaa fudhatama dhabsiisuun ministeerri tokko qofti aangoo gadhiiseera ilaalcha dhuunfaa isaa ibsuun immoo mirga isaatii jedhan. Garuu jedhan Musee Bihii Abdii aangoo gadhiisuun isaa ejjennoo uummata bal'aa yookaan mootummaa Soomaaliilaandii hin calaqqisiisuu jedhan. Ministeerri kun aangoo gadhiisuus nuti hojii jalqabne itti fufnaa jedhan. Pirezidaantichi itti dabaluun uummanni Soomaaliilaandii harki caalu waliigaltee fi galma bal'aa walabummaa Soomaaliilaandii akka deeggaru cimsanii dubbatan. Uummanni Soomaaliilaandii harki guddaan walabummaa keenyaaf hawwii guddaa qaba kan jedhan Musee Bihii Abdii. Paartiin siyaasaa gurguddoon Soomaaliilaandii keessa jiran, namni siyaasaa Soomaaliilaandii keessa jirum, gaazexeessaan Soomaaliilaandii keessa jiru waliigaltee kana isaa mormuu hin dhageenye jedhan. Waliigalteen kun faayidaa biyya keenyaatiif akka ta'e uummata bal'aadhaaf ifaa jechuun dubbatan. Waliigaltee mo'uu booda deebi'ii Soomaaliyaatii fi sodaa wal dhibdee biyyoota baha Afrikaa dubbii jabaan as ture. Waliigalteen kun akkuma mallattaa'een atakaaroon hin eeggamne baha Afrikaatti dhalate. Kunis ammoo mootummaan Soomaaliyaa mootummaan Itoophiyaa naannoo too waliin waliigaltee mallatteessite jechuun Itoophiyaa waliin hariiroo diiplomaasii qabdu adda kutuun ni beekamam. Dhimma kanarratti gaazexeessaan Al Arabiyaa pirezidaantii Soomaaliilaandiif gaaffii dhiyeesseen mootummaan Soomaaliyaa akeekkachiisa laateera. Waliigalteen kun gara fuula duraatti yoo deeme waraanni akka dhalatu mootummaan Soomaaliyaa cimsee hubachiiseera. Kanaan maal jettu jennaan pirezidaantichi akkanaan deebisan. Mootummaan Soomaaliyaa nu haleeluudhaaf yoo murteesse ofirraa ittisuuf nuti gama keenyaan qophiidha jedhan Musee Bihii Abdii. طيب سيد موسى يعني الآن هناك مخاوف وتحذيرات كبيرة من قبل الحكومة الصومالية وهناك حتى تهديدات بدعم انفصاليين في إثيوبيا إذا استمرت معكم في هذا الاتفاق إذا ذهبت الأمور إلى حرب ووصلت إلى هذه النقطة هل ستذهبون إلى هذه النقطة مع الحكومة الصومالية؟ If they attack us, we will fight with them. إذا هجمونا فسوف نحاربهم إذا حاولوا إرغام حكومتنا على قبول أفكارهم فلن نقبل وسوف نقاتلهم إذا هجمونا وليقلتين كن سيرا إدلا الدنيا كبجي كمال لتيفا متأو كاسون وانتمي لا سوماليا رتي قجيسو أكا إنك أمن دوبة كنافا مو سوماليا درك أمان كان نتي إيبتو يوتي أبابي يما كيني إيغوف نيك أبسوف ناجتون cimsanii dubbatan. Pirezidaantiin Soomaaliilaand haala kanaan yoo dubbatan waliigaltee mo'uu booda kun yeroo jalqabaatiif. Waggoottan 30 darbeef Soomaaliilaand akka biyya takkaatti waan hundaan if dandeessee of bulchaa turte. Haa ta'u malee Soomaaliyaan haga aduu arraatti akkuma naannoo isitti ilaalaa turte. Oduu itti aanuun. Oromiyaatti qondaala mootummaa nuti caayaa OBN irratti dhiyeessinu caalaa isa qondaala sun jala jiruutu nu doorsisaa jedhan gaazexeessaan OBN Anwar Jamal.
Anwar Jamal kana kan dubbate turti qaanqee shawwaliin kaleessa galgala taasiseen ture. Gaazexeessaan yeroo dhiyoo as OBN irratti qophii caayaatiin beekamu kun gaazexeessaa cimaa bara 2016 ta'uun filatamuun isaanii beekama. Anwar Jamal kaleessa galgala turti qaanqee shawwaliin taasiseen waggaa 8 OBN keessatti dabarsuu kaasuun miidiyaa kana keessatti muuxannoo gaarii horateen takkaa OBN keessaa ba'uuf akka yaadee hin beekne dubbateera. Namoonni hedduun OBN miidiyaa boqqolloo jechuun akka arrabsan quba qabaachuu kan kaasan gaazexeessaan kun miidiyaan kun akka namni halaala dhaabbatee itti ilaalu sanaa mitii jedhan. Miidiyaan kun Oromoof ijaa jechuun dubbatan. Gaazexeessitoota Oromoo arra maqaa qaban hunda isaanii kan mul'isee fi artistoota Oromoo hedduu addunyaatti kan mul'ise miidiyaa kana ta'uu cimsanii kaasan. Gaazexeessaa kanaaf gaaffii kaleessa galgala qaanqee shoo irratti dhiyaate keessaa tokko kan ta'e OBN keessatti wayita hojjettu wanti sakaallaa sitti tahe jira gaaffii jettuuf deebi'i wayita kennan miidiyaa kamuu keessatti wantoonni sakaallaa tahan akkuma jiran biyya tanatti ammoo gaazexeessitootaatu of sakaalaa jedhan. Biyya kamiyyuu keessa seerri miidiyaa akkuma jiru Itoophiyaas jira kan jedhan Anwar Jamal biyya teenyatti garuu seerri miidiyaa tokko waan tokko qofa yoo dhoorke gaazexeessaan biyya tanaa dhoorkaawwan shan godhee fudhatee ummataaf osoo hin hojjanne hafaa jedhan. Akkuma beekamu Anwar Jamal waggoota 8 OBN keessatti dabarsuus beekamtiin isaa haalaan kan dabale waggoota dura qophii caayaa eegaluu isaatiini. Kaayyoon caayaa maali gaaffii jettuuf deebi'i kan kennan Anwar Jamal qophiin caayaa kaayyoon isaa sagaleedhuma ummataa itti tahuudha jechuun dubbatan. OBN akkuma sagalee ummataati jedhamu dhugumaan sagalee ummataa sana tahuu qaba jennee caayaa eegalle jechuun kaasan. Gaaffii guddaan caayaan fedhii mootummaati moo fedhii gaazexeessitootaatiin eegale kan jettu yoo ta'u dhimma kanaaf deebi'ii wayita kennan Anwar Jamal qaamni lachuu walumaan waan fedhii qabuuf caayaan jalqabame jedhan. Mootummaanis akka qophiin kun jalqabamu fedha kan jedhan gaazexeessaan kun gaazexeessitoonni akka kiyyaas qophii akkasii ni barbaadu jedhan. Gaaffiin biraa yeroo hunda gaazexeessaa kanaaf dhiyaattu waa'ee doorsisaati. Wayita qophii caayaa hojjettu doorsisaan sirra gaheera gaaffii jettuuf Anwar Jamal kaleessa galgala qaanqee shoo irratti deebi'ii kennaniin doorsisaan ni jiraas hin jiruus jedhan. Ani takkaa qaamonni kallattiidhaan na doorsisan hin jiru erga jedhanii booda qaamonni al kallattii na doorsisan immoo hedduudha jedhan gaazexeessaan kun. Fakkeenyaaf ani qondaala mootummaa tokko yoon caayaa irratti dhiyeesse qaamonni isa jala jiran yookaan kaadireen qondaala kana jala jiran hoogganaa keenya xiqqeessite maaliif akkas goota jedhanii yeroo hedduu na doorsisu jedhan ergaawwan hedduus naaf erguu jedhan. Osoo qondaalli mootummaa ati gaaffii gaafatteeyyuu hin aarre warri isa jala jiru aara kan jedhan gaazexeessaa Anwar Jamal wanti kun bartee fokkotaa uummata keenya keessa jirudha jechuun qeeqaniiru. Nama fiddisan qofaa miti kasi doorsisu jechuun namni fidde suni gaafiidha gaafii uummata gaafatamee haga danda'uun deebisa kaan immoo assaayimentii fudhatee galee hojjeta. Namoonni immoo achi jala deeman jiru achirraa fayyadamuu barbaada. Ebaluun kiyya maaliif tuqame? Kafirata yookiin firooman kafaayidaa yookiin faayidooman. Namicha caalaa anatu itti aana kan jedhu jira. Tokko tokko gadi bahee hoggansi na galateeffata yookiin OBN ni galateeffata. Natti argisiifte waan san nan furaayedha. Namicha akkana jedhe immoo namni biroo alaaloo lammoo. Akkamitti akka jirta. Oduu biraatiin qondaalli mootummaa malaammaltummaadhaan shakkamanii barbaadamaa turan to'ataman. Obbo Tewodiroos Tsaggaayee malaammaltummaadhaan shakkamee barbaadamaa erga ture booda to'annoo jala oolu waajjirri koominikeeshinii bulchiinsa magaalaa Finfinnee beeksise. Hoogganaa waajjira misooma lafaa bulchiinsa magaalaa Finfinnee kan turan obbo Tewodiroos Tsaggaayee to'annoo jala ooluun gabaafameera. Qondaalli mootummaa kun malaammaltummaadhaan shakkamee yeroo dheeraaf barbaadamaa ture. Kaleessa immoo hoteela iskaayilaayititti to'annoo jala oolu waajjirri koominikeeshinii bulchiinsichaa ibseeti jira. Shakkamaan kun hojmaata badaa irratti bobba'uun faayidaa hin malle argachuuf jecha waliin dhahaa akka ture waajjirri koominikeeshinii magaalaa Finfinnee ibseeti jira. Oduu teenyaa xumuraatii fi biyya alaatiin. Loltoonni Israa'el osoo kallattiidhaan tamsaasaa jiruu waajjira Aljaziiraa weeraroon cufan.
همنون ورانا إسرائيل وجرة تمساس أدو الجزيرة راملا ويست بانك بك همنان قبطان كيسا جرو ويرا رانيروم همنون إسرائيل كن وجر الجزيرة كو يوتكاتي قيوتا فرتامي شانيف أكا جفامو أججيرم لولتون إسرائيل هدان نوفي هقوقي فولا قدتن دلبتا ويتا غرا وجرة عبتي چات سينن تمساس كالتيتي ملتانيروم ويتا لولتون إسرائيل أججا جفامو كان هوغنا وجر الجزيرة ويست بانكي كانتي والد الأمريف كنون دبسو تمساسا كالتيتين داوتوني هردوفا تران إسرائيل باتي جامسا ويتا يروسالم بها قبطي واجرالي الجزيرة يروسالم كيس أجرا ويرارون تمساسني الجزيرة واجرا قاتار كيس أجرو نغينيا بيه إشيتيف بلاتاو إبسيتيتيم غازت إسيتوتا إراتي حالا كانان تييفتشون يروهون دا لغا أقام سوفي نموني لغا أكهن لغينيا دوركو كان كاي يفتيجتشون Umar yaada kennu gabaasa dabbatichi baase keisatti ibsameti jiram. Loltoonni kun sagale guddistu fi kaameera daandi ala irra jiru saamun hoggana wajjiricha Umarin dirqida wajjira keisa akka baasan gaazexeessaan Al Jazeera Muhammad Al Safan dubbateeram. Wal dibdeen Al Jazeera fi mootummaa Israa'el gidduu jiru garuu yeroo dheeraaf kan ture akka ta'etu dubbatamam. Waraanni Gaaza keessatti ka'u isaa hordofe ammoo haalan wal dibdichi ammaateeram. الجزيران أكا ميديا لي ورى لتاتي ميتيم يرو هدو الجزيران حاليلا إسرائيل راو واتو جمسي ميديا وان إفتي قباسو في تمساسا كالتيتي لبو إسا وريغي حجي إسا حجتو لام كناف أمو إسرائيلو تان هنجال لتمو أما فكان قبل نكرما يرو قاري